The simple spring. Cededa salpa. We are all familiar with a spring. Nuti hundi keenya cededa ni beena. Cededan taphannee jirra. Cededa meeshaalee adda addaa keessatti arginee jirra jechuudha. Kanaaf cededa ni beena. Suppose an object of mass m is attached to one end, while the other end of the spring is held fixed. Mee wanti hanga qabu tokko fiixee cededaa isa tokkotti hidhamee jira haa jennu. Fiixeen inni biroon immoo waan hin sochoonetti hidhamee jira haa jennu. Fakkeenyaaf cededa kana yoo fudhanne fiixee lama qaba. Fiixeen inni tokko isa kana, fiixeen inni tokko ammoo isa kana jechuudha. Fiixeen inni tokko wanta hanga qabutti hidhamee jira. Wanti hanga qabu fiixee isa tokkotti hidhamee jira jechuudha. Fiixeen inni lammaffaan ammoo iddoo hin sochoone, waan hin sochoonetti hidhamee jira jechuudha. The object has an equilibrium position. Call it x is equal to 0. Wantichi iddoo equilibriumii ta'e jechuunis iddoo humni gamaa gamanaan irratti dalagaa'u wal madaalaa ta'e irratti argama. Iddoo kana immoo xaan walqixa tahaa 0 dha jennee haa fudhannu. And this is the position where the spring is neither stretched or compressed. Iddoon kun iddoon xaan walqixa tahaa 0 dha jenne. Equilibrium positioning kun iddoo itti cededichi hin dhisamin yookiin ammoo hin kottoonfatinidha. Fakkeenyaaf springii kana fudhanneetiniin ilaaluu dandeenya jechuudha. Cededa kana fudhanneetiniin ilaaluu dandeenya. Cedenni kun fiixeewwan lama qaba. Fiixeen inni tokko wanta hin sochoonetti hidhamee jira jechuudha. Fiixee isa biraa irratti wanta hanga qabuttu hidhamee jira. Wantichi iddoo equilibriumii ta'e jechuunis iddoo humni gamaa gamanaan irratti dalagaa'u wal madaalaa ta'e irratti argama. Iddoo kana xaan walqixa tahaa 0 dha jenneetiniin fudhachuu dandeenya jechuudha. Iddoon kun iddoo springiin kun yookiin cedenni kun ittiin dhisamin yookiin ammoo ittiin kottoonfatinidha jechuudha. Bakka kanatti cededa kana irratti humna dalageessineetiin cededa kana hin dhisne yookiin ammootu hin kottoonfachiifne jechuudha. Kanaaf iddoo kana irratti cedenni kun humni irratti dalagaa'uudhaan hin dhisamne yookiin ammoo hin kottoonfachiifamne jechuudha. If the object is displaced away from x is equal to 0, either stretched or compressed and released, it will undergo a to and fro motion about x is equal to 0. Yoo cededichi iddoo equilibriumii kanarraa siiqe yookaan dhisamuudhaan yookiin ammootu kottoonfachuudhaan siiqee fi gadhiifame iddoo equilibriumii kanarraa gara fuulduraa fi gara duubaatti sochii taasisa. Yoo cedenni kun iddoo equilibriumii x is equal to 0 irraa dhisamuudhaan gara fuulduraatitti sochoofamuudhaan humni irratti dalagaa'ee kallattii kanatti harkifamuudhaan cedenni kun kan dhisamu ta'ee x is equal to 0 irraa gara fuulduraatitti siiqa. Kallattii kanatti siiqaa jechuudha. Asirraa hanga asii deemuu danda'a jechuudha. Inni kun x jennaan jechuudha. Fageenya cedenni kun dhisame x jennaan jechuudha. Yookiin ammoo iddoo equilibriumii x is equal to 0 irraa gara duubaatti humna irratti dalageessuudhaan akka inni kottoonfatu taasisuun ni danda'ama jechuudha. X irraa gara duubaatti gara harka bitaatitti deema. X is equal to 0 irraa iddoo equilibriumii irraa gara harka bitaatitti deemaa jechuudha. X deema. Inni kun gara fuulduraatitti gara harka mirgaatitti deemaa jechuudha. Kun ammoo gara duubaatitti deemaa jechuudha. Kanaaf humni irratti dalagaa'uudhaan cedenni kun yoo kan dhisamu taate yookiin ammoo yoo kan kottoonfachiifamu taate iddoo x is equal to 0 irraa iddoo equilibriumii irraa gara fuulduraatti akkasumas ammoo gara duubaatti socho'uu danda'a jechuudha. Humna irratti dalageessuudhaan yoo gadhiifne gara fuulduraa fi gara duubaatti sochii taasisaa jechuudha. This is another example of periodic motion. Inni kun fakkeenya sochii periodikii birooti. Sochiin periodikii sochii gara fuulduraa fi gara duubaatti taasifamuudha jechuudha. Kanaaf springii yookiin cedera irratti humna dalageessuudhaan harkisnee yoo gadhiifne gara fuulduraa fi gara duubaatti sochii taasisaa jechuudha. Kanaaf
Jedhanni fakkeenya sochii pireedikii isa birooti jechuudha. In this case, x is the distance by which the spring is either stretched or compressed and is measured from equilibrium position. As keessatti fakkeenya ammalaallee kana keessatti springi keessatti jechuudha. As keessatti x'n fageenya jedhedichi equilibrium irraa dhisamu yookiin ammoo irraa kottoonfatudha. X'n equilibrium irraa gara harka mirgaatitti jiru. Akkasumas x'n equilibrium irraa gara harka bitaatitti jiru kun fageenya jedhedichi dhisame yookiin ammoo kottoonfateedha jechuudha. Innis iddoo equilibrium irraa safarama. X is equal to 0 irraa gara harka mirgaatitti akkasumas x is equal to 0 irraa gara harka bitaatitti jechuudha. Gaafa jedhanni kun dhisamu hangi kun gama harka mirgaatitti deemaa jechuudha. Kanaaf jedhedichi x dhisamaa jechuudha. Si'a humni irratti dalagaa'uudhaan jedhanni kun kottoonfachiifamu hangi wanta kanaa gama harka bitaatitti deemaa jechuudha. Kanaaf hammi jedhanni kun dhisame yookiin ammoo hammi jedhanni kun kottoonfachiifame x is equal to 0 yookiin ammoo equilibrium position irraa safaramaa jechuudha. Restoring force is equal to negative spring constant times x. Restoring force in walqixa tahaa negative spring constant baay'isuu x yookiin ammoo qaxxaamuraa ta'a jechuudha. Restoring force in humna jedheedhaan wanta yookiin ammoo hanga irratti dalagaa'uudha jechuudha. Restoring force in humna jedheedhaan dalagaa'u ta'ee kallattii faallaa qaamichi socho'utti dalagaa'a jechuudha. Kanaaf negative jechuudha. Qaxxaamuraa wajjin kallattii faallaa waan qabuuf humni negative ta'a jechuudha. Kallattiin sochii wanta yookiin hanga jedheedha irratti hidhamee fi kallattiin humna walii faallaadha. Kanaaf restoring force is equal to negative k times x dha. K'n as keessatti spring constant kan dhaabbata proportionalummaati. Innis dhaabbata jedheedhaa yookiin ammoo cimina jedheedhaa jedhamaa jechuudha. X'n qaxxaamura hamma springin sun dhisame yookiin ammoo hamma springin yookiin jedhanni sun dhisame yookiin kottoonfachiifame kan ibsuudha jechuudha. Where k is a proportionality constant called spring constant or stiffness of the spring. K'n dhaabbata proportionalummaati. Innis dhaabbata jedheedhaa jedhama yookiin ammoo cimina jedheedhaa jedhamaa jechaadha. Cimina jedheedhaa kan ibsuudha jechuudha. Dhaabbata proportionalummaati. It is SI unit is Newton per meter. Newton per meter. Unity waaltawaan isaa Newton per meteridha. Newton per meteridha. Unitiin waaltawaan dhaabbata jedheedhaa Newton per meteridha jechuudha. Innis dhaabbataan jedheedhaa yookiin ciminni jedheedhaa humna dalagaa'e irra dhiisama jedheedhaa waliin walqixa. Kanaaf unitiin isaa Newtonii irra meetira. Spring constant is equal to applied force over the displacement of the spring. So its unit is Newton per meter. The negative sign indicates that the restoring force always acts opposite to the direction of the motion or displacement of the spring mass system. Mallattoon negative kan argisiisu humni jedheedhaan dalagaa'u yeroo hundaa kallattii faallaa qaamni socho'uun yookiin kallattii faallaa qaxxaamuraatiin dalagaa'uu agarsiisa. Mallattoon negative kan agarsiisu humni jedheedhaan dalagaa'u restoring force kun jechuudha yeroo hundaa kallattii faallaa qaamichi socho'uun kallattii faallaa qaxxaamuraatiin dalagaa'uu agarsiisa. Kanaaf mallattoon negative kun kan argisiisu restoring force kun yookiin humni jedheedhaan qaamicha irratti dalagaa'u kun kallattii faallaa qaxxaamuraa kallattii faallaa qaamichi socho'uun dalagaa'a jechuudha. Qaamichi yookiin wanti jedheedha irratti hidhame sun kallattii gara harka mirgaatitti yoo kan socho'u taate humni jedheedhaan dalagaa'u yookiin restoring force kun gama harka bitaatitti dalagaa'a jechuudha. Akkasumas qaamichi yookiin wanti jedheedha irratti hidhame sun gama harka bitaatitti yoo kan socho'u taate humni jedheedhaan dalagaa'u kun yookiin ammoo restoring force kun gama harka mirgaatitti dalagaa'a jechuudha.
Kanaaf humni cedeedhaan dalagaa'u yookiin restoring forcein kun yeroo hundaa kallattii faallaa qaamichi socho'uun yookiin kallattii faallaa qaxxaamuraatiin dalagaa'a jechuudha. The restoring force is equal in magnitude and opposite in direction to the applied force that causes the displacement. That is, humni cedeedhaan dalagaa'u restoring forcein humna qaamaan hanga irratti dalagaa'uudhaan qaamicha akka socho'u yookiin qaxxaamura akka qabaatu taasisu waliin walqixa. Garuu kallattiidhaan faallaa isaati. Kanaaf restoring force fi applied forcein hammaan walqixa. Hammaan walqixa garuu ammoo kallattii faallaa waliitiin dalagaa'u jechuudha. Applied force jechuun humna hanga irratti yookiin ammoo wanta cedheedha irratti hidhame irratti qaamaan dalagaa'uudha. Kan nuti irratti dalageessinuudha jechuudha. Restoring force kan jennuun ammootu humna cedhenni qaamicha irratti dalageessuudha. Kan faallaa applied force ta'eedha jechuudha. Kanaaf applied force fi restoring forcein hammaan walqixa. Humni cedheedha irratti qaamaan yookiin nuti dalageessinuu fi humni cedheedhaan qaama sanarratti yookiin hanga sanarratti dalagaa'u walqixa jechuudha. Hammaan walqixa. Kallattiidhaan garuu faallaa waliiti jechuudha. Restoring forcein yeroo dabre akka laalletti negative k times x wajjin walqixa. Restoring forcein negative k times x wajjin walqixa. Keen dhaabbataa cedheedhaa yookiin ammoo cimina cedheedhaa jedhamaa jechuudha. Spring constantidha. Xin qaxxaamura. Qaxxaamura cedhenni sun dhisame yookiin ammoo kottoonfachiifameedha. Qaxxaamura hanga yookiin ammoo wanta cedheedha irratti hidhameen deemameedha jechuudha. Restoring force fi kallattiin sochii wanta cedheedha irratti dhisamee faallaa waliiti. Kallattiin cedhenni ittiin socho'u gara fuulduraa yoo ta'e humni cedheedhaan hanga sana irratti dalagaa'u ammootu gara duubaatti. Kanaafuu kallattiin qaxxaamuraa fi kallattiin humna cedheedhaan dalagaa'u yookiin ammoo restoring forcein faallaa waliiti jechuudha. Applied force fi akkasumas ammoo restoring forceinis kallattii faallaa walii qabu jechuudha. Kanaaf asiin negatiiva kunis negatiiva ta'a jechuudha. Negatiivni negatiivaan gaafa baay'atu positiiva ta'a jechuudha. Kanaaf applied forcein k times x ta'a jechuudha. Applied force is equal to spring constant times strength of the spring. No matter which way the object is displaced from equilibrium, the spring force always acts to return the object to equilibrium. Qaamichi iddoo equilibriumii irraa gara fedhetti yoo kan socho'u ta'eyyuu jechuunis qaamichi iddoo equilibriumii irraa gara fuulduraatti yookiin immoo gara duubaatti yoo kan socho'u ta'ellee humni cedheedhaan dalagaa'u qaamicha gara iddoo equilibriumiitti deebisa. Qaamichi gara fedhettu haa socho'u. Gara fuulduraatti socho'ee gara duubaatti socho'ee dalagaan restoring force maal inni jechuudha? Qaamicha iddoo equilibriumiitti deebisuudha. Yoo inni gara fuulduraatti socho'u taate gama harka mirgaatitti, yoo inni ka socho'u taate gama harka bitaatitti deebisuudhaan iddoo equilibriumii irratti deebisaa jechuudha. Akkasumas cedheedichi kottoonfachuudhaan gara duubaatitti yoo kan socho'u ta'ellee dalagaan isaa gara fuulduraatti iddoo equilibriumii irratti deebisuudha jechuudha. Kanaaf restoring forcein garamitti deebisa jechuudha? Qaamicha iddoo equilibriumiitti deebisaa jechuudha. If K is large, then the spring is stiff and produces a lot of force for a small displacement. Yoo K'n guddaa ta'e spring constant yookiin dhaabbataan cedheedhaa guddaa ta'e cedheedichi cimaadha. Kanaaf humna irratti dalageessuudhaan cedheedha kana fageenya yookiin qaxxaamura muraasa ta'e deemsisuudhaaf humna guddaa nu barbaachisaa jechuudha. If K is small, then the spring is said to be loose and doesn't pull back with much force. Yoo kan xiqqaa ta'e cedheedichi laafaadha. Yoo spring constant yookiin dhaabbataan cedheedhaa xiqqaa ta'e cedheedichi laafaadha. Kanaaf spring constant yookiin dhaabbataan cedheedhaa xiqqaa yoo ta'e springi sana dhisuudhaaf yookiin kottoonfachiisuudhaaf humna guddaa hin gaafatu jechuudha. The object at the free end of the spring is in equilibrium.
When the spring is neither stretched nor compressed, we call this x is equal to 0. Qaamni yookiin wanti cedera irratti hidhame kun si'a hin dhisaminitti yookiin ammoo akka kottoonfatu hin taasifaminitti jechuunis humni yoo irratti hin dalagaa'in iddoo equilibrium irra jira. Iddoo kana dhaan walqixa tahaa 0 dha jenna. When the spring is stretched, the object is at x is greater than 0. The spring force pulls the object back towards equilibrium. Fx is less than 0. Cedenni kun yoo kan dhisamu taate qaamni cededatti hidhame kun x irraa x is equal to 0 irraa gama harka mirgaatitti argamaa jechuudha. Kanaaf x is greater than 0 ta'a jechuudha. Iddoon inni itti argamu kun x is greater than 0 dhaan irra guddaa 0 ti jechuudha. Iddoon equilibrium x is equal to 0 dha. Iddoo equilibrium kanarraa fagaatee argama waan ta'eef gama harka mirgaatitti fagaateetiin argama waan ta'eef qaxxaamurri kun x is greater than 0 ta'a jechuudha. The spring force or restoring force pulls the object back towards equilibrium. Restoring forcein yookiin ammoo humni springiidhaan qaama kanarratti dalagaa'u qaamicha gara iddoo equilibriumititti harkisa. Gara iddoo equilibriumititti deebisaa jechuudha. Kanaaf fxin less than 0 ta'a. Fxin 0 irra xiqqaa ta'a jechuudha. Negative ta'a jechuudha. Maaliif gara duubaatitti jechuudha. Kallattiin sochii qaamichaa gara fuulduraatitti. Kallattiin sochii qaamichaa gara fuulduraatitti. Kallattiin humni kun dalagaa'e ammootu gara duubaatitti jechuudha. Faallaa walii waan ta'eef negative ta'a jechuudha. Kallattiin sochii positive. Xin positive. It is greater than 0. Kanaaf restoring force ammoo negative ta'a jechuudha. Kallattiidhaan faallaa walii waan ta'eef jechuudha. When the spring is compressed, the object is at x is less than 0. Springin kun yoo kan kottoonfachiifamu ta'e xin 0 irraa gadi. X is equal to 0 equilibrium position idha. Iddoo equilibriumiti jechuudha. Kanaaf gaafa cedera kana walitti kottoonfachiifnu kallattiin sochii kenna gama harka bitaatitti jechuudha. Kanaaf xin negative ta'a. Xin negative ta'a jechuun ammoo x is less than 0. Xin 0 irra xiqqaa ta'a jechuudha. The spring force pushes the object back towards equilibrium. Fx is greater than 0. Spring forcing yookiin ammootu restoring forcing humni cededhaan yookiin springiidhaan wanta kanarratti dalagaa'u kallattiin isaa gama harka mirgaatitti. Kallattiin sochii wanta kanaa gama harka bitaatitti yoo ta'u kallattiin humni irratti dalagaa'u restoring forcing kun kallattiin inni irratti dalagaa'u gama harka mirgaatitti jechuudha. Kanaaf inni kun maal ta'a jechuudha? Positive ta'a waan ta'eef fx is greater than 0 ta'a jechuudha. Fxin yookiin ammoo restoring forcing kun greater than 0. 0 dha ol ta'a jechuudha. Irra guddaa 0 ta'a. Xin ammootu bakki qaamni kun itti argamu ammootu less than 0. 0 dha gadi. Equilibrium positioning kun is equal to 0 dha waan jenneef iddoo equilibrium kanarraa qaxxaamurri gama harka bitaatitti jiru kun negative waan ta'eef irra xiqqaa 0 ta'a jechuudha. The spring constant K can be measured by applying a force and measuring how much the spring stretches. Spring constant kana humna qaamicha irratti dalagaa'e yookiin spring irratti dalagaa'ee fi akkasumas ammoo dhisama spring yookiin cededhaa kanatti fayyadamuudhaan shallaguun ni danda'ama. Dhaabbataan cededhaa yookiin spring constantiin humna cededa irratti dalagaa'uu fi hamma cededa dhisamerraa shallagamuu ni danda'a. Kanaaf dhaabbataa cededhaa yookiin spring constantii humna cededa irratti dalagaa'urraa akkasumas ammoo hamma cededa dhisamerraa shallaguu ni dandeenya jechuudha. Then K is equal to applied force over X. Kanaaf dhaabbataan cededhaa walqixa tahaa humna dalagaa'e. Humna cededa irratti dalagaa'e irra
dhisama cedhedhaa ta'a jechuudha. Yuunitiin isaatis Newton per meetiridha. Maaliif yuunitiin humnaa Newtonidha. Applied force humna cedhedha irratti dalagaa'u yuunitiin isaa Newtonidha. Fageenya cedhenni sun dhisame yuunitiin isaa meetira jechuudha. Yuunitiin fageenya meetira waan ta'eef kanaaf yuunitiin dhaabbataa cedhedhaa spring constant Newton per meetiridha. Newton irra meetira jechuudha. An oscillating object moves repeatedly one way and then in the opposite direction through its equilibrium position. Qaamni dambali'u irra deddeebiin equilibriumii irraa ol ba'ee gabbu'a. Qaamni dambali'u irra deddeebiin equilibriumii irraa ol ba'ee gabbu'ee gara kallattii tokkootti sochii taasisa. The displacement of the object, distance and the direction from equilibrium continually changes during the motion. Qaxxaamurri wantichaa jechuunis qaxxaamurri wanta dambali'uu iddoo equilibriumii irraa haala itti fufiinsa qabuun socho'a. Qaxxaamurri wantichaa jechuunis qaxxaamurri wanta dambali'uu iddoo equilibriumii irraa haala itti fufiinsa qabuun jijjiirama. In one full cycle, after being released from a non-equilibrium position, the displacement of the object qaamni tokko iddoo equilibriumii hin taane irraa yoo gad lakkifame sochii marsaa geengoo tokko keessatti qaxxaamurri qaamichaa decreases at it returns to equilibrium, si'a iddoo equilibriumitti deebi'u ni hir'ata, reverses and increases at it moves away from equilibrium in the opposite direction. Si'a iddoo equilibriumii irraa achi deemu ammoo ni dabala. Kallattiin garuu faallaa isa qaxxaamuraa gara equilibriumitti taasifamuuti. Kanaaf qaxxaamurri si'a iddoo equilibriumii irraa qaamichi achi deemu ni dabala. Kallattiidhaan garuu faallaa qaxxaamura isa gara equilibriumitti taasifamuuti jechuudha. Decreases as it returns to equilibrium. Si'a gara equilibriumitti deebi'u ni hir'ata. Increases as it moves away from equilibrium towards its starting point. Gara iddoo jalqaba irraa ka'etti si'a deebi'u. Iddoo equilibriumii irraa si'a achi deemu qaxxaamurri ni dabala. Now suppose the cart is released from rest at the location x is equal to a as indicated in the figure. Mee sanduuqni yookiin gaariin iddoo boqonnaa irra jiru xaan walqixa ta'a a irra jiru asirraa gad lakkifamee haa jennu. Sanduuqni kun yookiin gaariin kun harkifamuudhaan cedhenni kun harkifameetiniin iddoo kana ga'ee jira jechuudha. Iddoo kanarratti sanduuqni kun boqonnaa irra jira. Ariitiin isaa 0dha jechuudha. Velocitiin isaa 0dha. Asirraa gadi lakkifamee haa jennu. Asirraa gadi lakkifamee haa jennu. Bakka kanarraa gad dhiifame x is equal to a irraa. Asirraa gadi lakkifamee jechuudha. Inni kun x is equal to 0dha. X in 0dha. Equilibrium positionidha jechuudha. Equilibrium positionidha. Bakka equilibrium positionii kanarraa harkifamuudhaan iddoo kana ga'ee jira jechuudha. Iddoo kanarraa gadi lakkifame jenneetiniin haa fudhannu. Asirraa gadi lakkifame. Bakka kanarraa gadi lakkifame. The spring exerts a force on the cart to the left, causing the cart to accelerate towards the equilibrium position. Cedhenni gaarii irratti humna dalageessuudhaan gara iddoo equilibriumitti akka inni guulu taasisa. Kanaafuu asirraa gadi dhiisna. Asirraa si'a gadi dhiifnutti humni cedhedha kanaan irratti dalaga'a jechuudha. Springiidhaan humni irratti dalaga'a. Humni sun irratti dalagaa'uudhaan sanduuqa yookiin gaarii kana gara iddoo equilibriumititti x is equal to 0titti harkisaa garanatti harkisaa akka inni garanatti guulu taasisaa jechuudha. When the cart reaches x is equal to 0, the net force acting on it is 0. Si'a sanduuqni yookiin gaarii kun iddoo equilibriumii ga'utti humni gaaricha irratti dalagaa'u. Humni gaarii kana irratti dalagaa'u 0 ta'a. Net forcein 0 ta'a jechuudha. Si'a gaariin yookiin sanduuqni kun iddoo kana ga'utti x is equal to 0 yookiin equilibrium positionii ga'utti humni net forcein gaarii kana irratti dalagaa'u yookiin sanduuqa kana irratti dalagaa'u 0 ta'a jechuudha. Applied forcein asitti irraa gad dhiifnee jirra. Humni cedheedhaan irratti dalagaa'u restoring forcein
gara equilibrium positionitti harkisaa jechuudha. Equilibrium position irratti restoring force fi applied force'inis hin jiru. Kanaaf net force'n 0 ta'a jechuudha. Garuu wanti nuti beekuu qabnu velocity'n yookiin ammoo ariitiin qaamichi ittiin socho'u 0 miti. Its speed is not 0 at this point. However, and so it is continues to move to the left. Iddoo kanarratti ariitiin qaamichaa 0 miti. Equilibrium position irratti ariitiin qaamichaa 0 miti. Kanaaf qaamichi gara harka bitaatitti deemuu ittuma fufaa jechuudha. Kallattii kanatti deemuu ittuma fufaa jechuudha. Si'a kallattii kanatti deemuu equilibrium position irraa gara harka bitaatitti deemu cidheedha kana waan dhiibuuf cidheenni kun akka kottoonfatu taasisaa jechuudha. As the cat compresses the spring, it experiences a force to the right, causing it to decelerate and finally comes to rest at x is equal to negative a. Si'a gaarii yookiin sanduuqni kun cidhedicha kottoonfachiisutti humni cidhedhaan irratti dalagaa'u ni jira jechuudha. X is equal to negative a irratti qaamichi ariitiin isaa 0 ta'a. Haa ta'u malee restoring force'n cidhedha kanaan irratti ni dalagaa'a jechuudha. Innis garamitti isa dhiiba? Gara mirgaatitti isa dhiiba jechuudha. Kallattii kanatti isa dhiiba. Iddoo kanatti qaamichi ariitii waan hin qabneef boqonnaarra jira. San booda humni cidhedha kanaan irratti dalagaa'uudhaan qaamicha yookiin sanduuqa kana gara equilibrium positionitti dhiibaa jechuudha. Kallattii kanaan gara equilibrium positionitti ni dhiibaa. Iddoo kanatti equilibrium position irratti net force'n irratti dalagaa'u 0 dha jechuudha. Humni cidhedhaan irratti dalagaa'uu fi applied force'n irratti dalagaa'u waan hin jirreef net force'n 0 ta'a jechuudha. Haa ta'u malee velocity'n qaamichi cidhedhaan waan dhiibamee jiruuf ariitii qaba. Iddoo kanarratti ariitii qaba. Kallattii kanatti deemaa jechuudha. Kallattii kanatti deemuudhaan x is equal to a irra gaha. Iddoo kanarra gahaa jechuudha. San booda humni restoring force'n ammas irratti dalagaa cidhedha kana garamitti dhiiba jechuudha? Gara equilibrium positionitti harkisaa jechuudha. Haala kanaan sochii gara fuulduraa fi gara duubaa yookiin periodic motionii taasisaa jechuudha. Iddoo kanarratti restoring force'n irratti dalagaa'a. Garuu qaamichi ariitiin isaa 0 waan ta'eef iddoo kanatti boqonnaarra jira jechuudha. San booda humni restoring force'n kun waan irratti dalagaa'uuf qaamichi kallattii kanatti gara equilibrium positionitti deemaa jechuudha. Kallattii kanatti si'a deemutti equilibrium position irra si'a ga'utti net force'n 0 dha. Garuu velocity'n isaa 0 miti. Ariitii qabaa jechuudha. Kallattii gara fuulduraatti deemaa jechuudha. Erga inni as ga'e booda x is equal to 0 ta'e booda velocity'n isaa 0 ta'a. Ariitiin isaa 0 ta'a ni boqota. Spring force'n irratti dalagaa. Restoring force'n irratti dalagaa'uudhaan gara equilibrium positionitti isa deebisaa jechuudha. Haala kanaan sochii gara fuulduraa fi gara duubaa taasisaa jechuudha. From this figuring isa kanaa jechuudha. A. The mass is at rest position and it is maximum positive value of x. Qaamichi yookiin hangi iddoo boqonnaarra jira. Asitti boqonnaarra jira. Maaliif velocity'n isaa 0 dha waan ta'eef qaamichi boqonnaarra jira. Haa ta'u garuu qaxxaamurri inni deeme guddaadha. Qaxxaamura guddaa deemee jechuudha. Equilibrium position irraa gara 8 x is equal to 8 deemee jechuudha. Kanaaf qaxxaamurri maximum positive value qabaa jechuudha. Humni cidhedhaan irratti dalaga'a. Restoring force'n irratti dalagaa'u ni jira jechuudha. Asiin kallattii kanaan applied force'n irratti dalaga'a jira. Qaamichi iddoo kanarratti boqonnaarra jira jechuudha. Asitti wanti nuti hubachuu qabnu ariitiin qaamichaa iddoo kanatti 0 dha. Its velocity is 0. Asitti iddoo kanarratti velocity'n isaa 0 dha. And the force on it points to the left with maximum magnitude. Humni qaamicha kanarratti dalagaa'u kallattii kanatti restoring force'n maximumidha yookiin guddaadha jechuudha. Gaafa applied force'n irraa ka'u restoring force'n kun maal godha jechuudha? Qaamicha gara duubaatti akka inni deebi'u yookiin gara bitaatti akka inni socho'u taasisaa jechuudha. Kanaaf humni qaamicha yookiin hanga irratti dalagaa'u humna cidhedhaan dalagaa'u ta'ee
humna guddaadha jechuudha. Kallattii bitaatitti dalagaa jechuudha humni kun. B. The mass is at the equilibrium position of the spring. Hence the speed has its maximum value and the force exerted by the spring is 0. Iddoo kanarratti baa irratti jechuudha. Qaamichi yookiin hangi iddoo equilibrium cededhaa irratti argamaa jechuudha. Iddoo equilibrium x is equal to 0 irratti argama. Asitti ariitiin qaamichaa 0 miti. Asitti ariitiin qaamichaa guddaadha. Qaamichi ariitii olaanaa qabaa jechuudha iddoo kanarratti. Humni cededhaan dalagaa'u garuu 0dha. Restoring force in 0dha. Kallattii kanattis humni cededhaan irratti dalagaa'u hin jiru. Kallattii kanattis humni applied forceidhaan yookiin humni qaama kanarratti sanduuqa kanarratti dalagaa'uudhaan kallattii kanatti harkisu hin jiru. Net force in 0 ta'aa jechuudha. Velocitiin garuu guddaadha. Kanaaf qaamichi garamitti deema jechuudha. Kallattii kanatti deemaa jechuudha. Kallattii gama bitaatitti deemaa jechuudha waan ariitii qabuuf. C. The mass is at its maximum displacement in the negative x direction. The velocity is 0 here and the force point is to the right with maximum magnitude. Caa irratti iddoo kanarratti jechuudha. Asirratti iddoo kanarratti qaamichi qaxxaamura olaanaa qaba. Equilibrium position irraa kallattii gara bitaatitti deemee jira waan ta'eef qaxxaamurri isaa olaanaadha jechuudha. Qaxxaamurri equilibrium positionii kanarraa safarama waan ta'eef jechuudha. Iddoo kanarratti qaxxaamurri qaamichi qabu olaanaadha. Qaxxaamurri kunis gara harka bitaatitti jechuudha. Equilibrium position irraa gara harka bitaatitti qaxxaamurri qaamichi qabu. Sanduuqni kun qabu olaanaadha jechuudha. Velocitiin asirratti jiru. Ariitiin qaamichi asitti qabu 0dha. Haa ta'u malee humni springiidhaan irratti dalagaa'u iddoo kanatti maximum guddaadha jechuudha. Maximum magnitude qaba guddaadha jechuudha. Garamitti dhiibaa restoring forcein kun gama harka mirgaatitti dhiibaa jechuudha. Gama equilibrium positionitti dhiibaa jechuudha. D. The mass is at the equilibrium position of the spring with 0 force acting on it and the maximum speed. D kanarratti iddoo kanatti jechuudha. Qaamichi asirraa restoring forceidhaan humni irratti dalagaa'e gara equilibrium positionitti deemaa jechuudha. Kallattii kanatti deemaa. Bakka kanatti D irratti jechuudha. Asirratti fakkii kanarraa akkuma arginu iddoo kanarratti qaamichi equilibrium position irratti argamaa jechuudha. Humni qaama kanarratti dalagaa'u x is equal to 0 irratti net force in 0 ta'a jechuudha. Haa ta'u ammoo ariitiin qaamichaa guddaadha. Qaamichi ariitii guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf daa irratti hangi qaamichaa iddoo equilibrium irratti argama. Sanduuqni kun iddoo equilibrium irratti argamaa jechuudha. Humni irratti dalagaa'u net force in 0dha. Net force in 0dha. Ariitiin isaa ammootu olaanaadha. Iddoo kanatti ariitii olaanaa qabaa jechuudha. Kanaaf qaamichi garamitti deema jechuudha. Gara x is equal to 8tti socho'aa jechuudha. Kallattii kanatti ariitiin isaa guddaadha waan ta'eef socho'aa jechuudha. Irratti the mass has completed one cycle of its oscillation about x is equal to 0. Qaamichi marsaa geengoo guutuu ta'e hollatee jira. Eessarratti jechuudha x is equal to 0 irratti. Iddoo kanarratti marsaa geengoo guutuu ta'e hollatee jira jechuudha. Asirraa jalqaba harkifamee kaafamee iddoo kana ga'ee jira jechuudha. Zen asitti deebi'a. Ergasanii kallattii kanaan deemuudhaan as gahaa. Ergasanii deebi'eetiniin iddoo kanatti deebi'aa jechuudha. Equilibrium position irraa harkifamee as gahee ergasanii duubatti deebi'aa kallattii kanaan san booda equilibrium position irraa erga ga'ee booda immoo duubatti deebi'ee as gahaa. Asirraa x is equal to negative a erga ga'ee booda duubatti deebi'uun x is equal to 0 irra gahaa jechuudha. Kanaaf marsaa geengoo tokko deemee jira jechuudha. Iddoo jalqaba irraa harkifame irratti deebi'ee jira waan ta'eef marsaa geengoo tokko deemee jira jechuudha. The period of an object of mass m attached to a spring constant k is given by periodin yookiin turtiin yeroo wanta hanga spring irratti hidhamee springin sun spring constantii k dhaabbataa cededhaa k qabu
hima armaan gadii kanaan kennamaa jechuudha. Pireediin yookiin turtii yeroo qaamichi marsaa geengoo tokko socho'uudhaaf yookiin naanna'uudhaaf itti fudhatu walqixa tahaa 2 paayii raadikaala jalatti hanga qaamichaa irra dhaabbataa jedhedha kee ta'aa jechuudha. Where m is the mass of the object and k is the spring constant of the spring. As keessatti m'n mass hanga bakka bu'aa jechuudha. K'n ammoo spring constant dhaabbataa jedhedha bakka bu'aa jechuudha. T'in pireedii bakka bu'a yookiin turtii yeroo bakka bu'aa jechuudha. It can be seen that the period only depends on the mass and the spring constant or stiffness of the spring. Formula kanarraa akkuma hubannutti jechuudha pireediin yookiin turtii yeroo marsaa geengoo tokko naanna'uudhaaf fudhatu waa lama irratti hundaa'a jechuudha. Innis mass hangaa fi akkasumas ammoo spring constant or stiffness dhaabbata cededhaa yookiin ammoo cimina cededhaa irratti hundaa'a jechuudha. Isaan lamaan kana irratti hundaa'a. Hangaa fi dhaabbata cededhaa irratti hundaa'a. Maaltu pireediin yookiin turtiin yeroo. Example 6.3 fakkeenya jaatuqa 3. A block of mass 2 kg is connected to the free end of a spring with a spring constant of 200 Newton per meter. Compute the period of the block. Sanduuqni hangisaa kiloogiraama 2 ta'e cededha irratti hidhamee jechuudha. Cededni kun dhaabbataa cededha Newton meetira 200 qabaa jechuudha. Compute the period of the block. Pireedii yookiin turtii yeroo bilookii kana shallage. Given kennamni mass of the block 2 kg, spring constant 200 Newton per meter. Kennamni hangi qaamichaa kennamee jira. Hangi bilookii kana kiloogiraama 2, spring constantiin yookiin dhaabbataan cededhaa Newton meetirii 200 jechuudha. Required barbaadamaan period. Pireedii barbaannaa jechuudha yookiin turtii yeroo marsaa geengoo tokko complete cycle naanna'uudhaaf complete cycle xumuruudhaaf itti fudhatu barbaannaa jechuudha. Turtii yeroo barbaannaa. Solution furmaata from the period of an object of mass m attached to a spring constant k hima qaama yookiin hanga spring irratti hidhamee spring constant yookiin dhaabbataa cededhaa kaa qabuuf period is equal to 2 pi under radical mass over spring constant. Period walqixa tahaa 2 pi radikaala jalatti hanga irra spring constant yookiin dhaabbataa cededhaa ta'aa jechaadha. Formula kanatti fayyadamna. So period is equal to 2 pi under radical mass of the object 2 kg over spring constant 200 Newton meter. Kanaaf turtii yeroo walqixa tahaa 2 pi radikaala jalatti hanga qaamichaa kiloogiraama 2 irra dhaabbataa cededhaa Newton meetira 200 ta'aa jechuudha. Which is equal with 2 pi under radical 1 over 100 second. Kanaaf 2 pi 200 seeru 2 hiruu 200 lamaan tokko ta'a 200 seeru 100 ta'a jechuudha. Tokko radikaala jalaa si'a bahu tokko ta'a jechuudha. Tokko baay'isu tokkottu tokko ta'a waan ta'eef jechuudha. Irra 100 radikaala jalaa si'a bahu 10 ba'a jechuudha. Kanaaf 2 pi times 1 2 pi ta'a jechuudha over 10 irra 10 ta'a jechuudha. 2 over 10 is equal with 1 over 5. 2 over 10 in 1 over 5 wajjin walqixa jechuudha. Kanaaf pi over 5 secondii ta'a jechuudha. Turtii yeroo pi over 5 second ta'a jechuudha. Con la
dadhabe, boonna laalee rakkamee si